Jaalala keessattillee wal qixxeessi akkan taane. Yaa Rabbi, waan ani hin dandeenye yaa Rabbi nan qabinii jedhan. Qooda maatii keessattillee akkana jedhanii turan. Akkuma kana joollilleen kanumaan wajji wal qabsiifnee, waan garaa namaa keessa jiru ta jaalalaa wajji wal qabattu, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan gabrichi dandeettiitti hin qabne namarra laaluu dhabuun ni mala. San Rabbiin namarra laaluu dhabuun ni mala, ammoo zaahira kana ol baaftee hojiitti hiikuu hin qabdu jaaniin. Idan ijoollee wal qixxeessuu waajiba. Yeroo takka takka daa'ima ijoollee ati qabdu keessa, ilmaan kee keessa namni gariin rakkataa ta'uutu mala. Namni wal qixaame tokko uf danda'ee jiraachuu mala. Tokko immoo dadhabaa ta'uu mala. Tokko immoo dhukkubsatuutu mala. Ijoollee hunda wal qixxeessaa jedhanii waan mana jiru hunda mana yaalaan geessanii haa dhukkubsate keessaa wal'aanan. Wal qixxeessaan akkatti bakka kanatti himitu. Ka haajan lubbuu isa qabatte haajaa san akka bahu taasisuun kuni adliin faalleessuu jedhan. Ka dhukkubsate wal'aanuun, ka fagoo jiru akka Rabbi fidu isaaf yaaddoyte akka gama biyyaa deebi'u, yoo gama zamanni zamana baqaati, akka gama gandaa deebi'u taasisuu keessatti waan akkanatti wanni ati gootu adlii dhabdeen ja'amu kun insha Allah adliin faalleessu ja'aniin. Akkuma beeynu obboleeyyan Yuusuf, Rabbiin qissaa Yuusuf Quraana keessatti, Nabi Yuusuf alayhi salaam qissaa isaa bal'inaan, qissaan Quraana keessatti bal'inaan odeeffame yoo jiraate qissaa Nabi Yuusuf. Waan isin ajaa'ibsu qissaan sun ka eega Nabi Yuusuf ergameetiimi ijoollummaa isarraa kaaseeti. Waa'ee ergamiinsa isaa Quraanni bakkuma takka dubbate. Walaqad jaa'akum Yuusufu min qabl bilbayyinaati famaa ziltum fi shakkin mimmaa jaa'akum bihi hattaa idhaa halaka qultum lan yab'asa Allahu min ba'dihi rasuula. Asuma qofatti nabiyyummaa isaa dubbate Quraanni. Dilli suuraa sun dhaloo daa'imummaa isarraa hamma inni guddatee darajaa nabiyyummatti aangoo argatee biyya Misraa turu kana haasawa suuraan sun. Taatee takka taa ilmaan Yuusuf jidduutti ta'ee Quraanni nu hima. Hogguma abbaa isaanii argan, abbaa gama mucaa kanaa qalbiidhaan gamana goru, ha qalbiin gamana jiru, jaalalaanis gamana jiru, izaa barra mucaa kana harkaa baatee qabachuu hin dandeenye, abballeeni mucaa kana leellisanii ijoollee biroo keessaa mucaa ol fuudhan hoggaa argan, ijoolleen 11 isa malee ka jirtu hinaafan. Ijoolleen hinaafan, maaluma ta'e abbaan keenya mucuma xixiqqaa kana ol daddarbu, mucuma kana leellisu? Wanahnu usba, nuti immoo tuuta taanee odoo jirru, inna abaanaa lafii dalaalin mubiin jedhe. Abbaan keenya dogoggoree jira, dogoggora hamarra jira. Nutii gurguddaa dhiira bobbaatee galtu, ta duultee galtu dhiisee mucaa xiqqaa kana yoggaa ol daddarban, abbaan keenya dogoggora jiranii, maal nu wayya jedhan. Wal mari'atanii beek, falli jiru mucaa kana haa dhabamsiifnu, histiin badduu beek, ilmoo abbaatii beek, warri waa fassaru haati addallee haa jedhani. Ofii deebisan, mala dhawanii, mala dhawanii boodarra maalirra gayan? Uqtuluu Yuusufa jedhan, haa ajjeefnurra gayan. Hoggasan yakhlu lakum wajhu abiikum, hoggasan abbaan keessan hogga isa of biraa dhabe dirqama tanaa beek. Awwalu dhanbin, dura diliin dachii tanarratti dalagamtee dilii yakka waanyoo kanaa beek. Ilmaan Aadam jidduudu. Ilmaan Aadam nama lama jidduu. Akkamitti sadaqaan tee qeebalamtee tiyya qeebalamuu dhabde? La'aqtulannaka jedhe. Qaala innamaa yataqabbalu Allaahu minal muttaqiin. Aboo maan ajjeefta, an badii maaliin qaba? Sadaqaa waliin dhiheessine. Rabbiin nama isa sodaaterraa qeebala. Tiyya ni qeebale, tee ni hafte, hanqinni kun suma malee ani maaliin balleesse? Sin ajjeesaa jee. Akkasuma achi eegalamtee beek. Nafseen duniyaa tana gubba duutu ilma Aadam ka gaafa duraa san dilii qooda irraa qaba jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lubbuuma duniyaa tana irra duutu hunda ilmi Aadam ka obboleessa ajjeese sun qooda qaba jedhan. Dhufa jeen, aboo lubbuun ajjeesinaa, akka fedhellee ta'u. Yaa obboleessoo, ilma abbaa keenyaati. Nama xiqqorra wayyaati. Aboo garaan waan hin danda'u, lubbuun baasinaa. Fuuneetuma eela tokko barahaa keessa beeyladaa tiisan. Eela bishaanii jira kaa namni karaa yaa'uu fi warri biyyaatis haadan bishaan irraa harkifatan. Eela sanitti haa darbinuu jedhe. Naggaadeen karaa deemtu haa fudhattu, haa gabra godhattu, lubbuun baafnu biyyarraa haa baafnu jedhe. Irra wayyallee beeka. Lubbuu baasurra biyyarraa baasuu wayyaa jedhe. Akkasuma fuudhanii darban ture. Marii qofaame akkuma mari'atame hojiitti illee hiikan, eela sanitti illee darban. Daa'ima bareedaa namni darbuu dhiisii tuquu itti hin quudhin. Duniyaa tanarraa bareedumina cinaa tokko Yuusufii fuudhate jedhan warri haasawu. Bareedumina eega Aadam dachi gabbu'an irraa ilaa qiyaamatti bareeda namni bareedu hunda waliif fidanii cinaa tokko Yuusufii fudhate jedhan. Waa nama namni darbuu mi beek. Laakiin hoggaa bakki tun si badde, naannoo kana ibiddi si qabate, namni ibiddi asitti boba'ee yoo shidame uf moggaan argu beek. Ibiddi waanyoo kun ka jibbannaa kun asis siifamnaan qomatana waan feete hojjette. Darban darbanii Rabbiin baase. Gabaabduutti, qissaan dheeraadha. Darban, Rabbiin baase. Naggaadeen karaa yaatu bishaan waraabbana jedhanii dheebotanii achi qubatanii bishaan dhaqanii haada gad darbanii bishaan yoggaa harkisan, mucaan haada qabatee wajji ol ba'e. Bishaan waraabuu nama waraaban. Miskiina naggaadee. Qaala yaa bushraa haadhaa ghulaam jee namtichi. Silaa namni ni rifataa'u, jinniidha jee utaalcha utaaleen namni bakka biroo dhaqaa beeke. Waan sitti ol ba'e dingata namni ni muddamaa beeke. Namtichi kun jabaadha immoo, yaa bushraa haadhaa ghulaam jee. Ana badhaase, ana badhaase, ani ilma argadhe jee bara. Akkas jee namtichi. Ishoo, ishoo, ilma argadhe, ilma argadhe jee. Akkasii Yuusuf waraabanii jarri gaddaafaatun hoggasis achuma jirti, re'ee tiisiti naannawa san. Mucaa ol bahe argarte. Mucaa eelaa baasan agarte. Ori'aniituma dhufan. Keenya mucaan jedhan. Keenya ammoo waan barcaa yoo nutti kennitan ni fudhatan. Washaroohu bisamanin baksin jechuun waan barcaatii beek. Waan waciite jedhan takka ni beektami. Washaroohu bisamanin baksin jee bar Quraan. Wakaanuu fiihi mina zaahidiin jee, dantaatti hin qabani, waan gatii duutuu takka gurguran jee. Waan barcaa jechuun waan barcaa nu kennaa fudhaa jechuun akka afaan ammatti akkasi. Waan wacii nu kennaa fudhaa jedhanii. Hoodhaa jedhanii waan wacii mucaa Misra galchan. Achi dubbiin adda galte. Maaltu sababaa tana fide? Sababaa abbaan isaanii mucaa kana ijoolleerra jaalata jechuun ijoollee tana dhagayama. Mee wal jibbullee waan tokko, wal jibbuu waan tokko, wal dhabamsiisuu yoo bar dubbii ulfaataa beek. Meeqa ijoolleen Ramadaana reefu sheeyni du'aa nuu godhu kanaan abbaa abaartu yoo waa wal abaartu, yeroo amma naafi ati haasoynu kana akka jirtu ni beekta. Ijoolleen akkasii sababaa dogoggora abbarraa argame. Rabbi isa kaasee ijoolleen ijoollee haadha lama, haadha sadii taanaan, haddis walaa haraj, hin sodaatinii haasawe. Cubbuu bakka san jirtu, abaarsa bakka san jiru, jibbanna bakka san jirtu. Mana haajii bullee malee afaan lama seenteen jeetuma namuu afaan haxaawwatee deema malee. Mana Rabbi nu haa jiraachisu. Ani manan eebbise, dhiyootan manan eebbise garteemi, ammallee manni nu haa jiraatu. Manni waa hedduu nurraa sattareetu, waa hedduu qabee taa'een manni haa jiraatu. Ammoo namni waan kana keessa jirtan, waan amma kitaabni haasofan, namni waan akkanaa keessa jiru odoon duune uf dhaqqabuu qaban. Li'annahu zulmii ilmaalirra dalagaa fuula Rabbi deemuun namni waan biroollee yoo zallaman xiqqishoo ni fakkaataa beeku, ilmaan ufii horan zallamuun sirrii miti. Ni fokkatallee, nama biratti illee fokkata, Rabbi biratti immoo ni gaafatamta. Ittaqullaha wa'diluu bayna awlaadikum. Kanaafuu haga Rabbi isin dandeessise wal'aanaa rakkoo bakka tana jirtu, odoo guyyaan duniyaa kanarraa fe'antan isinitti hin dhufne. Namni hundi bakka kana eeguu qaba. Dubras akkasumatti, dubra dhiira xiyyeeffatanii dubra laaffisuun isin jiru shari'aa keessa. Ilmaani hundi ilmaani. Dubri tun boruu ganda namatti heerumti, isiin ganda namaa gabbifti, kennaa haqan godhattu, kanu dhaalu dhiiruma kana, isuma kana gabbifna yoo jette dogoggorte beeku, dogoggorte. Yoo akkas jette dogoggorte. Qooda qaban. Dhiirti qofti karra dhaaltee dubri wanni itti agabu kitaaba Rabbiitiimi. Rabbiin wasiyyaa nu dhaabe, dubartii dhaalmaya godheef. Dur Arabni dubran dhaalchisu ture beek. Oduu Nabiin hin dhufin dura, sallallahu alaihi wasallam, dubri hin dhaalu, hin duultu, hin boojitu, karran eeydu akkana jedhan. Hin duultu, hin boojitu, karran eeydu, saniifuu dhaalmaya haqan godhattu. Waan asii fuute kanas ganda namatti hin galuu deemti, ganda namaa gabbifti, dhaalmaya haqan godhattuu jedhanii agabsanii beeka mata dheeraa. Rabbi yuusiikumullahu fi awlaadikum lidhakari mithlu haddi lunsayayn, qooda qaban jee, qooda sabachiise. Haadha qabeenyaa ta'uu akka danda'an, horachuu akka danda'an, waan ufii kennuu akka danda'an, gurguruu akka danda'an, kireessuu akka danda'an. Akkasii bar ni hortii bar, dubartiin ni horti, ni naggaddi, ni hojjatti, ni horti, haadha qabeenyaa taate. Horii isiisan irratti isiitu abbaadha. Kabajuma yoo sii qoodde malee, atis jaarsi naggadi, atis maaltu harka siidhe, kabajaa walii qooddan malee horii kana godhin, harroon godhin jechuun hin dandeessu. Ni dalaydi, ni hojjette. Amma sii galee? Wanni dubartiin hojjette hundi kadhirsaati. Wanni jee kitaabni kanaan jiru duniyaa gubbaa. Amma sii galee? Ni hojjette, haadha qabeenyaa ta'uu dandeessi, ni kenniti, abbaa feetifis kennuu dandeessi. Haga ta'e wal mari'achuun, wal beeksisuun akkuma jiru tahee jechuudha. Hin dhoorgine shari'aan jechuu fedheeti. Shari'aan hin daangesse. Ulaaguma shari'aa qofa eeggatuu qabdi. Ulaagaa shari'aan keesse eeggatuu qabdi. Akkasitti ilmaan wal dabarsuun sun rakkoo guddoo lubbuu namaa baasuudhaa geesse. Ijoollee takka takka ol darbanii waan akkanaa yoo garsiisan, isin nan jaalattan waan jiru ilmoo keessatti yoo uumame, ijoolleen lamaan tun wal hassaduu eegalti. Ka miidhame jiru kun namticha kana xiyyeeffata, ka isa sababaa isaa miidhame kana xiyyeeffata. Ni lolaanis itti aara, itti utaalee irra xiqqaa ta'us fuula bakka cabxee naa yaabtuu jee ol baasillee himuu baatu waan kanaa itti jirata. Hin godhina akkas, hin godhina. Yoo garallee waa isin jiraatan, zaahira kana ija takkaan laalta. ويفصل بين المتقاتلين من الأطفال. Joollee wal loltellee adda eegan. Nabiin keenya ni tolchan jidduu isaanii. Zamana gadaa isaanii nama lamaa wal lole, tokko muhaajira, tokko ansaara. Gulaama jedhaniin. Gulaama jechi jiru kuni nama gurguddaa xiqqoo jidduu dargaggeessaa gadii kanattis numa dubbatama, xiqqaa nama gara darajaa daa'imattis numa dubbatama. Namni tokko muhaajira, tokko ansaara. Gulaamni lamaan kun wal lolan. Hoggaa wal lolan ka ansaaraa kun gosa isaa dirmachiifate. Yaa lal ansaar je. Yaa ansaarota na dhaqqabaa je. Eenyutu eenyu gadi jee ka muhaajiraa kunis yaa lal muhaajiriin je. Eenyutu gosa dhabe je. Namatti lallabatu eenyu dhabe yaa lal muhaajiriin je. Yaa muhaajirtoota maaragiidha maqaan lamaan kuni beeka. Warri Arabaa ka biyya Makkarraa godaane kun baay'een isaanii Qureeshumaa fi nama Qureeshitti gosa gale. Sababaa isaan hijiraa bahuutiin maqaa muhaajiraa ma'aragii Rabbi kenneef. Warri Ansaaraa kun Owsi fi Khazrajii beek. Gosa lama. Tuun Owsi tuun Khazraj. Wayta Nabi Muhammad isaan bira galee sallallahu alaihi wasallam deeggarsa kennaniif ma'aragii Ansaara jaamtu kenneef Rabbiin. Dirmachiifate jarri. Nabiin gabbayan sallallahu alaihi wasallam. Maa haadhaa jedhan, maali tun jedhan. Da'waa ahli jaahiliyya dirmachiisa namni gaafa wallaalaa gosaan wal dirmachiifatu san hojjettanii odoon an isin jidduu jiruu jedhaniin. Gadaan sun dabree bar jedhaniin. Gadaan namni gosaan wal dirmachiifatu. Namni Rabbitti amane hundi obboleeyyani. Gadaan sun dabree jira. Oduman ani isin jidduu jiru waan dur gaafa wallaalaa saniin lallabattanii jedhaniini. Lallabatiinsa kana jibbanii beek. Lallabannee nuti islaamaa beek. Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah. Kana lallabannee beek. Ganaa deebinee waan lallabnu qabnu ka biroo. Innamal mu'minuuna ikhwa. Al-muslimu akhul muslim. Lallabni lamaan jiruu beek. Namni bakka lamaan dhaabbatu. Miskiina wallah. Lallabnee beeki nuti. Abil islaamu laa aba lii siwaahu. Iza iftakharuu biqeeysin ow tamiimii. An abbaan kiyya islaamummaadha jedhe. Warra jarri wayta jarri qeeysi fi tamiimiin dhaaddatan an islaamummaan hin dhaaddadha jedhe. Lallaba kana jibban da'waa jaahiliyyaa jedhaniin qabla al-islaam waan gaafa kufrii islaamummaa duraa. Rifatanii jarri yaa ergamaa Rabbii jedhaniin akkasii miti. Nama lamaatu gulaamni lama ijoolleen lama wal lolte. Tokko tokko dhawe. Sanumarraa wanni tun dhufte malee waan itti yaadamee taheemi jedhaniin Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Nabiin lolan itti yaadamee hin taane jedhaniin. Maal jedhaniin? Laa ba'asa. Umaatii miti. Wal yansuri rajulu akhaahu zaaliman aw madluuman. Namni obboleessa isaatiif haa tumsu. Isaa miidhus isaa miidhamus. Wayta inni miidhus tumsiif. Wayta inni miidhamus tumsiif. Maal jechuu? Yoo miidhaa tahe waan inni miidhu sanirraa dhoorkuu santu isaa tumsuudha. Dhaabi obboleessa kiyya karaa malee jirta dhiisi miidhaa tana. Jechuun kun isaa tumsite jechuudha. Yoommoo mazluuma ta'ee miidhame bira dhaabbattee roorroo san irraa dhoorkite. Tuni gaarii waa hamtuumi ammoo lallabni sun yaa lal ansaar yaa lal muhaajiriin lallabni sun bareedaadhaame suni warra dursanii lallabachuun ja'anii didan. Miidhamaa gargaaruun ammoo humaan qabu. Islaamummaa keessattis miidhallee ni gargaaran. Miidhinsa sanirraa dhoorkuudha gargaarsa. Sahaabaan akkas jedhanii unsur akhaaka zaaliman oo madluuman jedhan guyyaa tokko ni barsiisan. Obboleessa keetiif tumsi, isaa nama miidhus tumsiif, isaa miidhamus tumsiif jedhaniin. Saya ergamaa Rabbi isaa miidhame ni tumsinaa fi beekamaadha. Isaa nama miidhu yoo akkamitti tumsina jennaan miidhaa sanirraa dhoorgitan jedhaniin. Sani tumsi jedhan. Teesseetti hin laalin isaa cubbuu dalagu, isaa nama miidhu teessee hin laalin dhoorgi tumsiif dirmadhuuf jedhaniin. Nagaya buusan ijoollee wal dhabde jidduutti illee qajeelfama bareedaa kana kennanii ilaalcha hamaa namni gandaan lallabatu. Zamanni amma namni lama yoo asii wal lole namni darajaa dura maal gaafata amma yeroo ammaa kana maali boo inni maali jechuudha. Namtichi miidhame san namni ilaalu jiru inni maali inni gosa kana hogga jedhu akka naafi isaanii miija yoo hasaa ta'e akkasitti. Yoon kaan ammoo bishaanillee obaasuu Rabbi beekame. Ilaalchi akkasii bareedaa miti. Namni nama. Namni nama. Gosaan dirmachuun Islaamummaa keessatti hagas maraame. Uf eeggannaa barbaachisa jechuudha. Ati keetii dirmattee ka biroo eenyu dirmataaf? Nagaya wal eegee namni wal kabajee ilaalcha wal miidhuu ilaalcha wal dhiibuu dhiisee zamanni gosaan lallaban sunilleen har'a dulloomaa dhufe. Namni wajji jireenyaan wal gargaaree wajji jiraachuun bareedaa jedhaniin. ويحرك المنافسة فيهم والدرقم النبي جولي صلى الله عليه وسلم ليفجر طاقاتهم دنديتي إساني تربي سان كيست أومسن أكا ملأتوف درقمي جولي جدوت تاسسن. عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها جان قافتو كانوا النبي تاوجر مخا جرا مخا باديات مخني خني بالام بوسو جانين بونس جنس بالام بوسو جانين مخني سني فكي مسلمة قبا جانين مخمتي خون فكي مسلمة قبا جانين فحدثوني ما هي من هما مخصن جانين نمنا همتن جانبا زنما غافي دائمنس جولنس كيسه جرتي نمن غرغدانس نجرا غافي تنا امترت در هما مخصن فوقع الناس في شجر البوادي نمني والرباديات مخباديا خنا نمو مخيادته مخابلوت يجسني نمو مخميسن فكات هما نمو نمت كلين ارغن دبم مخخن مخني مو اسمه اولاد رجل غزي غري دبي نما مليت دبن مالجي عبد الله بن عمر حديثا وهي مخون لبوتي يا خيس نبوي مخنخون نخل جتون مختمرا بيخجي أباك يا في أبي بكري في صحابة غرغدا تاو خنا برت ديبي ساخن نو صداتي بيجاباتي بيخ مجاني بيخ مخني سلي مخني سما خنا بيخ أكملتي وأباك يبرت أبي بكري برت نما غرغدا خنا خيستي ديبي ساخنا خنا جي فرا صداتي أسي قام فدجي ويتخنا صحابوني نوحي ما يا إرجع ربي دول جنين دول وان جني بيتا ها ولا اللي جي أركا خنيني دول ويتجال قال هي النخلة تمر جنين تمر بالام بوسو بر بونو ما فيديو مخني تمرا خنا دابتهم بالام بوسو غمو جمع بافدي فكي مسلمات مالف جنين فايدة قبا مخني خن يروحون دادو مخني سا سواكتا سواكا چوفيتو سواكا بوتا وان سر غورني فراشا غورتني جرا وان مخصا خن جدتي وان ميرو جرا الرا غورني فراشا غورتن زبردو فرين اسا يا ما شاء الله الرجالا نياتا عالم رجل يوجد سبنتو بؤا خنو نمني مؤمنا بكجرو هندت بؤا قبا فايدة قبا بكما جروت نمني مسلمة أكروباتي جان رومني بكا بؤ نما فايدة جان نمني مسلمات بكا جرو هندا فايدة جان يو مسلمة أقاسا تاني فايدة قبا دوانا دوا تانا بيت حواسا اللي دوا أولا اللي دوا مات اللي دوا دچ اللي دوا سم اللي دوا قطبنا زيمة دوا تانا بكيت اتفايدان قبل نجر قافي تنا قدن عبد الله بن عمر كون ويتمند ابن أباخيته مجي قافي سنو تمرته بيختين نخلته صداد قام فدي بكي سنجرتني دي بساسن كنونت الفاته اوسجي مالجي ابان درنو ابان يا المخي والله جلسو خيسنر odoo deebisaa kennitee deebisaa san argatteen irra gammada jee abbaan maaliif usteenu khasaarte yaa abbaa jee maan deebisiin jedhan ammallee daranuu hamileetti godhan abbaan li'anna ijoolleen akkan sodaan. Gaafii deebisuu akka hin sodaanne, gaafillee kaasuu akka hin sodaanne, akka gaafattee barattu, waan beeytullee dabarsuu akka hin sodaanne barsiisan. Barsiisan hundi akkanuma baramma. Barattoota irratti gaafii darbuu jira. Wal dorgomsiisuu jedhaniin, dorgommii ijoollee jidduutti uumuu jedhaniin. Kanallee dalagan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Umarillee qaceelfama mucaa isaatiin akkamitti sodaatte? Maa sodaatte yaa? Hogga jedhan haqa tokko waan beekan, dhugaa beekan takka nama guddaa biratti illee haasa'uu akka dandeessu ijoolleen taasise. Umarilleen haasa'uun isaa akkas ta'e. Bal inna Umar, Umarummaan gaaf tokko ijoollee muslimaa kakaasanii akka beekumsi isaan bira jiru bahu mul'atu, dandeettii Rabbi isaanii kennu akka mul'atu, gadaa isaanii keessatti isaanilleen akkana godhaa turan. Gaaf tokko akkana jedhaniin: fiima tarawna unzilat haadhihi al-aaya, aayaanni tun sababaa maal buute jettanii yaaddan jeen gaaf tokko. Ayawaddu ahadukum an takuuna lahu jannatun min nakhiili wa a'naabi, aayaanni akkana jiru koon maaliif bu'e jennaan, qaaluu Allahu a'lam jedhanii bar, Rabbumaa beeka jee warri taa'u hundi. Kuni haasawa cufee beeki warri kun amma. Rabbumaa beeka jennaan Umar ni dallane jedhan, maali ummanni akkanaa jee. Umar ni dallane ni bar. Akkanaa mi jeen Umar. Rabbumaa beeka jechuun tun amma hulaa cufuudhaa beeka. Dorgommiidha wanni barbaadame, namni haa dorgomu, waan ofii beeku dorgoma, silaa beekumsi ka Rabbiiti. Umar maal jeeni? Wanni kanaan jirtu jeeni. Yoo waan beeyna, yoo waan beeynu. Umar barka ajaa'ibaati bara. Yoo waa deebisaa kana ni beeyna jettan deebisuu dadhabdan hin beeynu. Allahu aalam jechuun goda dheefaa as jala baqatuun naman baasu jeeni. Aaree Umar, Umar ni dallananii beeka. Hogga kana Ibnu Abbaas jira. Amma kun daa'ima ijoolleedha. Ibnu Abbaas kun irra xiqqaa ummata kanaati. Ani xiqqoo yaada wahiinuman qabaa jee ayata kanarratti. Maali? Maali yaalma obboleessa kiyyaa? Qul walaa tahqir nafsaka jeen Umar. Uf hin tuffatin, dubbadhu jeen. Nama hunda keessaa xiqqaadha. Ija hin oomsi, dubbadhu, uf hin tuffatini. Faqaala duribat mathalan licamalin, akkana laalutti hujii wahii Rabbiin fakkeessaa jira. Hujii wahii takka ta hojjetamte fakkii isii aayaata kanaan nuu himee na fakkaatti je. Ayya camal, hujii tam argatellee beeka. Cinaa argatee jira beekam. Hujii tamii jedhan Umar. Hujii tam, ayyu camalin? Faqaala licamal, hujuma wahii ta'e. Amiir al-mu'miniin, akkanallee jedhuu danda'uu baadhu, hujuma wahii takka Rabbi nuu fakkeessee na fakkaataa jedhe. Qaala Umar, dhugaa keeti, lirajulin ganiyyin, nama dureessa tokko, yacmalu bixaa'atillaah, ibaadaa Rabbii hojjate, dalage. Summa bu'itha lahu shayxaan, shayxaanni guyyaa keessaatti dhufee macsiyaa dalagee, macsiyaa san keessa kute, hujii isaa ta dabarte balleesse. San baana Rabbiin ayata kana keessatti je. Mucaan kun amma cinaa argate. Hujii tami jechuun maqaa dha'uu dadhabe malee hujii wahii takka jedhe. Xiqqaa ture. Zamana tokko gadaa isaanii Umar bin Khattaab gizee bakka marii ta'an, mana marii ummata, mana shuuraa jedhaniin isaan biratti, mana marii kana Abdallah ibn Abbas kana fidee dhufa gizee hunda. Mucaan kun mucaa nabiin eebbise sallallahu alaihi wasallam, yaa Rabbi ilmii barsiisi jedhaniin. Umar isa kana mana marii fida. Namoonni as jiru kun nama laafaan sehin, warra gaafa Badrii duule, sahaabaa gurguddaa, sahaabaa kana as keessa jira. Sa nutis ijoollee akkanaanuma qabna. Guyyuu mucuma kana maaliif bakka namni taa'u fidaa ooluun maali hiikkansaa? Nutis ilmaan akkanaanuma qabna waan jiru komiin manguddoota ciccimaa kana keessa dhufu. Guyyaa tokko na yaameetuma Umar nu fide jedhe. Idaa jaa'a nasrullaahi wal fathu. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. آيات جوخنا مال جتنيني جي من قدوتنا دبي جماعتي بيك تكينيا فدقا ببين فوتو جا من قدون ربي نواججي ويتربي فتي تكنو في دين نصر دولة توكو توكو خيستي انجفانو نوخن اكا ربي خينيا فارسنو سوران تنو اججي جان. اتيو عبد الله مال جت جريم جواتي كاخنا انا كسن جوجي اكم جد هذه اجل رسول الله صلى الله عليه وسلم سوراتنا خيست اجله نبي خينيا ربي نتهمي جد هوغا امني دين كيس سين ربي بي اددا سي جبس اجل خينياتي جچودا نبي بيسي فسبح بحمد ربك واستغفره جاي ان اللين جي عمر اكما تبيتو خلت بيخ جي من قدون ادي قال اكم غره جولي دائما سلا جينوم سنه مره تري ارى مكر بيتي امير المؤمنين مال جانيني بكبوتا امتا ور شورا عمر سن بودبر جول وسني دالا بر يو ارى بكنما قدان تاين اكمي دالا اكت دالا نين كمان جي وان الرابران تكجراتو قبا نمر وابرو قبا علمي بروتي وادبرسن ني قدسني به نمتي وادبرسو ديمت ني قدفت بك هند شر يسيفته اكس جانين اما اللي اكسما همي ويكافئ الفائزين منهم جول راتا انجفت اللي ني بداسن النبي صلى الله عليه وسلم والدرغم سيسني خ انجفت اللي بداسن قدس بريد ابيخ خين جفت اللي بداسن نبي كenya عليه الصلاة والسلام جولي المان اديرنسا صف دابني ترت عبد الله عبيد الله كثير المان عباس جولي تنيامني سلف دابني اتشي خدور نبي رب فجانين خدور في قاد في تكا چيخو ثاني قبطا تكا سرت بها اكسي والدرغم سيسن خدور إسام برا دفه دونغتني وفرته إسام بدأس نساخنا يقول أما حملة تقول أنجي أكلا قول أني بيخ منافسة جنيني عقلي جولي قدسة درغم برتنا ما خاصة برنوت غافين غافي برنوتا توملا درغمي برو توملا أكلا جولي حملة تهوران يتاما رحمة قول أني يتاما رحمة قول أني اتلي بويا ركو إسان اتلي وجي بويا وجي ركتا وجي بويا أكلا قبل مالجان أنا وكافل اليتيم في الجنة كهاتين جان نافي نمني يتاما تجاجلي قدس جنة خيستي نافي إني أكنو مجان قبا خنا كنا قراني واتقو كنا الدبنان جان أكنا وليتي متن سنة تقو كنا الدبنان نافي إني أكنو ما بنو ما هنگنا نجدو جرى جيجو أما زيقلي يوتي جيجو إشاراتا بنا هم خنا نجدو جرى جيجو نافي نمني يتاما تجاجل جنة خيستي أكنا جان قبا ساني أخير حواسني أباد أبيخو جولين أباد أبودان قلبين چابتتون جولين هاد أرتي هفتتون در أبا جبا قبتتون أبا إرتي چراكو هاگا هم نست إرتي چراكو خجولي تناف يادو خيساني في الريبة أبو قبدي ترتي زمان توك أرمو أبا سنين قبدتون بردين قد إيد أكا سومنا خنا أباتو مغالا غيسي وچو تبيته غوسا إسام فدان أرمو أبا سنين جرو طولا بيخ إلمانا كنا زمان نمي دومين سهد دماتي خلفا خيتي وان جتون قبض إكو ملي يتامن حركة سدير حركة تكو أمة رايو جان نما صداجر يتامان تون حواسا غرغرمو أكا قبضو قرآني آياني هدون وايخنا لما خير غرغرمو حواسني أفمو جدو تغرغرو أكا قبض. Bifuma isaa mijjaawe. Isaanis akkana xiyyeeffataa kennan. Fakkeenya yoo fudhanne, akkamitti yataamaa tanaaf rakkatan yoo jenne, gaafa Jaafar ajjeefame, Jaafar ibnu Abi Xaalib isaa fi namoonni ciccimaan sahaabaadha, ghazwatu Mu'taa jedhanii namni ciccimaan guyyaa san dhume. Asmaa binti Umeysii jedhanii jaartii Jaafar, ogguma Jaafar ajjeefame, دخلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي رتي سيني جد، ilmaan kana guddisuudhaaf mukaa fi citarra baati isiin. فقال ائتني، mee ilmaan obboleessa kiyyaa naa fidi jedhe. Ittin fide, ni urgeeffatan. Nabiin ijoollee san ni urgeeffatan jedhe, akka namni waan urgaa'u urgeeffatutti urgeeffatan. Ijji isaanii imimmaan dhangalaafte. Jaafar san yaadatan. Jaafar sun nama laafaa mi beeku. Jaafar Xayyaar waa nama namni irraa hafuu mi beeku, jirumaatu ta'eef malee. Ijji isaanii imimmaan dhangalaafte. فقلت يا رسول الله، haadha fi abbaan kiyya mata bita kee haa ta'anii, maaliif boochan? Maali oduu Jaafartu isin gaye? Isin majaar Jaafar du'een dhageenye beeku. Isaan ammoo dhagayanii rifaatuu keessa jiran. Ijoollee dhungatanii hogga isaan booyan, jaartiin maali, Jaafarii waa ta'e jette. Ee, Jaafarii waa ta'e, arra isaa fi asaabban isaatis dhuman jedhanii. Jaartiidha beeku, nama Islaamaa du'a akkanumatti itti himan, duuti birooree jirtu akki biroo katti himan, moggaa qaqqabanii as oofanii achi oofanii itti cinqamanii boonan cinqina. Du'a taatus himaa, humaa waan Rabbi taase taate. Namtichi woon himtan himaa yaa akii hanga jiru kanuma kanaaf akkasi cinqii godhanii lubbuu asin keessaa fidanii namatti himurra saraa kuno Jaafariitu har'a du'ee jedhanii jaarti. Niin boo'ee jette, isaan biraa gabbayee boo'ee jette. Dubartiin narra wal gayan jette. Nabiin عليه الصلاة والسلام manarraa bakka jiran irraa gabbahanii dubartoota walitti qabame saniin, warra Jaafar hin dagatinaa, nyaatas hin dagatinaa, waan jabduu isaan mudate jedhaniin. Du'aa itti gale. Ummanni kun nyaata godhatu hin dhaqqabu, warra kanan dagatinaa, nyaata godhaaf jedhaniini, nyaata geessaaf jedhaniini. Dubartoota walitti qabame sanii ni booyan. Yataamaa san hoggaa argan imimmaan booyan Nabi صلى الله عليه وسلم. Qaama hawaasa keessaa abbaa dhabe kana hedduu rakkataniif mataa isaanillee haxaa'uun sadaqaa nuun jaan. Rifaatuu agarsiisa mataa haxaa'uun. Mataa goggogalleemi. Namni gariin yataamaa kahumaan goonee fi mataa haxaawee boochisaa jedha. Akkasiimi, haxaawwii harka jiidhan haxaawulleen gaarii. Namni Rabbi dandeesse harka goggogaaniimi, harka jiidhaan. Ah, mucaan kun bar kabaluuti, abbaa isaa wajji nyaannee bar jedhanii yoo jedhan, mucaan haa boo'u jechumatu kan okiraame sanirra harka jiidhaan mataa haxaa'uun barbaachisaa. Akkasitti xiyyeeffatan qaama kanarratti. Abdallah ibnu Ja'far أمهل nabiin صلى الله عليه وسلم آل جعفر guyyaa 3 kenneef. Rifaatuu keessa waan jiraniif guyyaa 3 ittilleen dhufne. Guyyaa 3 irraa dhaabbatan, warra kanarraa irratti hin seenne. Guyyaa sadaffaa dhufan. لا تبكوا على أخي بعد اليوم jedhaniin. Ar'a booda obboleessa kiyya irratti hin booyinaa jedhaniin, hin booyinaa jedhaniin. Achi daangaa godhan. Booyinsi duraan hayyamameewu kadhiyoo tana qaraane san, ijji imimmaanii, qalbiin gadda, arrabni keenya khayrii malee dubbatuu hajuu kuni kaayoodhaa beek. Ijji imimmaanii beekamaadha, qalbillee ni gadditi, rifaattuudha beekamaa. Ammoo arraba keenya waan hamtuun jennuu jedhan. Iyyuu, sagalee ol fuudhuu, nama du'e faarsuu, kuni aadaa Islaamatiin. Suni dhiibbaa rakkoo inni fiduu irra guddaa dhiyoo tana dubbannee jira. Kheyrii inni fidu irra rakkoo inni fidu irra guddaa. Nama san yoo irra iyyite, sababaa inni isin irratti iyyitan kanaanii namni sun azzabama jedhan Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Aadaa namoota muslim hin ta'in irraa dhaalle. Taaziya jechuu booyichatti ka beeku, maqaa'uu booyicha ka ji'uun. Kanuma kanaami. Maqaanuu maali? Booyicha, laqsoo. Ee miskiina wallah. Aadaa tana dhaalanii dogoggora dalaguun bareedaadhaa. Tuni aadaa islaamatii miti. Aadaa namoota birooti. Namni muslimaa ni rifata, ee ni rifata. Ni booya, ee ni booya. Ijji imimmaan ijaa si gaafateen dhufuu bara. Si gaafateetiimi. Namni dhugaan rifaatuun itti jirtu imimmaan isa gaafateetiimi ka dhufu. Inna Allaha alaa alaa jedhan labsii godhan. Inna Allaha laa ya'khuzu bidam'il ayn walaa bihuznil qalb walaakin ya'khuzu bihaazaa akkana jedhan. Barsiisa godhan. Rabbiin imimmaan ijaatiin nama hin qabu. Rifaatuu qalbiitiinis nama hin qabu. Kanaan nama qaba jedha. Kana kan itti gaafatama fide. Faaruu nama du'e faarsanii, yaa maarroo kee, yaa gaara kee, yaa arjaa kee, yaa bahara kee, yaa gaaddisa kee, ee miskiina wallah. Kana gaa hundoo gaddaafan tana gaddaafan. Qajeelloo beeki. Qajeelloo beeki. Biyyoota garii manguddoon iyyansa namatti hin dhiibne. Bakka ani itti guddadhe beera tokko tokko ka bakka fagoo dhufu ka iyyu, manguddoon an keessa guddadhe uleen afaan baatiif karaan uleen namni tokko lubbuu ganda keenyatti hin iyyutu, achitti hin guddadhe. Manguddoon garii namoo odon deemuu biyya takka dhaqee namni taaziyaa wayii galchine, biyya himuun fedhu, taaziyaa darasaan nu bira duutee taaziyaa wayii galchine. Hogguma nuti warri taaziyaan dhufe kun dhufnee taaziyaa himne, namni kuun gamana kufe beeka kufanii fi dhugumaan kufanii ani ittiin seenu san. An san Rabbi naan hin gaafatu. Hangam takka kufiinsi sun isaanirraa dhugaa san isaanii fi Rabbi isaanii wal beeku. Kuun gamana kufe, kuun gamana kufe, kuun gamas kufe, nu qofa hafeewu nuti warra taaziyaa miti. Gaabii manaa fidaniituma ka kufe kanarra buusan. Dadhabeetuma dhaaba malee namni dhaabu iyyuu hin jiru. Kanas achuma gaabii irra buusan, kanas gaabiin duraan qophooytus hin beeyne ani. Ta guyyaa du'aa qophooytee jiraattus achumatti jarri sun hanga iyyu iyyee haga gangalatu gangalatee ofumaa ol ka'ee tokko. Hogga nama abbaa kanaa jiruun dhabe. Miskiina wallaahi. Akkanaamii beek. Akkanaami. Aadaa sirrii mi kun? Sirraa'uu qaban. Sirraa'uu qaban. Imimmaan ijaa rahmata jeen shari'aan ni beeyti. Shari'aan ba dhiibbaa namarratti hin gootu bara. Deemee deemee lolli boo'insi kun daangaa dabree soba makatee beek. Yoo haa isin haa kijibuu yoo narraa feetan malee ufiifuu soba makatee beek. Namni dhufu hundi booyuuf dirqame. Imimmaan hin jiru. Barbaree faa xiqqishoo kana ijarra baasuu kana wagaraa fi takka akkanumatti fayyuma jedhiituma iyyuu ebadee ebadee jedhii tokkumatti. Beerri hoggaa walii qabamee achi as gandatti as dhiyaate, haa eegallu, haa eegallu waliin jedhanii, booyinsi haa eegallu jedhanii, maal jechuudha baabaa kiyya, haa jammarru jedhanii jammaran. Ufiif jammaran, ufiif dhaaban, kana namaa oofa jechuudha. Ka Rabbiin namarra hin laalle ijji ufumaaf boochi. Fira taanan nama kanaati ni boochatu. Hiriyallee yoo taate ni boochatu. Oollallee yoo ta'e imimmaan ni boochatu. Kana Rabbiin nurra hin laalu. Haa jammarru, haa eegallu kajuu kun kuni nama du'ellee rakkisu, ufillee dilii seenu. Intalti bifa kanaan iyyaa duute odoo namarratti himaaf dhiirafis himaaf, warra sobaan sagalee qofaan akka nama namaa booyuu fakkaatu himaaf. Hin dhoysinaa, hin sodaatinallee, hin sodaatinaa himaaf. Namni har'a as keessa jirtu immoo nama kee ka du'e irratti nama iyyu yoo dhiifte ati ilma namaatii miti. Nama kee siitutti abbaa. Nama kee ka du'e irratti nama iyyu yoo itti dhiifte sumaatu akka garan qabdu. Masii galee. Kana nu barsiisan. Laa tabkuu alaa akhii jedhaniin, hin booyinaa obboleessa kiyya irratti har'a booda jedhaniin. Imimmaanuma wannis huznii jechuu, gadda waan jedhan daangaatti godhan jechuu beeku. Gadda daangaatti godhan, gaddi torbaaniin, baatiin, amataan, baatii jahaan gadda islaamatii mimu. Torbaanittis namticha du'e yaadan, baatittis, guyyaa sagalittis, amatattis. Miskiina wallah. Maal dalagaa jirraan nama dhibaa beeki gizee garii. Gadda uffataan ibsinullee hin qabnuu beeki nuti. Uffanni kee ka guyyaa namni du'e kanumaarra uffattu kana. Eega namni du'e gaabii dur hin uffanne guyyaa keessaa fidanii shaal sirra kaa'uun dubbi birootii beeki kun mallattoo biroo agarsiisa. Kunoo ka balaan itti buute sun kanaa laalaa jechuudha. Isaan gaabii uffatan kana ka balaan itti buute isaan namni hiriyaa isaa jaakkeeta uffatee ta'a kan inni wajjin naggadaa ture. Inni immoo milikkata godhatee ta'a. Kana kunoo ka balaan itti buute sun odoon gaafanne namni alaa dhufe gaabumaan laalee akka beeku. Ee miskiina wal. Hin uffatin gaabii san. Hin uffatin yoo ilma namaa taate. Huccuu dur uffattu uffadhuu taa'i. Tanuma dur uffadhu. Kalkalamu. Maal wanni gaabii guyyaa kana si uwwisan? Eenyutti himatu jirta? Rabbi wanjalu jirta moo kunoo akkana na godhee jedhe kana ka miidhame sun kan obboleessi isaa du'e sun ka gaabii uffatu kana jedhe. Hin beeytanii odoo wanni har'a obboleessa keetirra dhufe kun sirraa oole silaa gaabii an dachan si uwwisaa'u. Atis si dhufuuf ta'a maal abbaa keetiitiif gaabii uffatta? Sittis dhufuu deema wanni kun. Maraataan bakka sharaa taaziyaa dhufe. Daa'imaa shafaa ta'e. Daa'ima du'e. Namni hogga alaa seene warra namirraa du'e Rabbi ka shafaa isinii haa godhu. Ta qabdan Rabbi isinii haa dhiisu. Akka amma gartee ta qabdan Rabbi isinii haa dhiisu ja'an. Maraataan as ciqilfatee ciisa. Ardhaa eeysaa dhiisa jeejee. Maraataan jaabar ta qabdan si haa dhiisu hogga jedhu ardhaa eeysaa dhiisa jeejee. Akkamitti dhiisa jee maraataan. Dhugaa dubbatee beeku maraataa dubbii maraataa ta duraa qabatan jedhan. Hiin jettuun hii jennaan dubbii balleessite. Takkittuma dura afaan isaatii baate san fudhattee dhiifte. Hii jennaan ta biroo si himatu. Dubbii maraataa ta duraa qabatan jedhan. Eessaa dhiisa jee ardhaa eessaa dhiisa jee dhiiban maraataa jee. Taaziyumaa'uu bishaan jala yaasee. Isinii haa dhiisuu ganaa eenyu ija ol deebi'ee hin dhiisuu kamin dhiisaa jee bara. Amma sii galaa. Daangaa godhan gufufa waan jedhan. Dubartii sahaabaa ture. Abbaa duraa du'e Ummu Habiibaa jedhaniin. Guyyaa 3 yoggaa bulte shittoo fidaa jette. Shittoo fidanii ufit dibde. Ani waa shittoo irraa hajaan qabu nama shittoo dibatullee mitii jette. Nabii Rabbiitiin dhagaye sallallahu alaihi wasallam namni Rabbii fi guyyaa akhiratti amanee nama du'e irratti akka hin gufufne guyyaa 3 ol jedhan nabi. Azaaya waan jaansan. Saniifi malee an shittoo haajaatti hin qabuu jette. Ammoo hadiisa sanii dalaguufin arra shittoo dibadha jette. Obboleessi isii du'ee guyyaa 3 beeka. Tana dubartiin nuti beeynu. Wani Rabbitti amane. Nuti sararaan nu harkaa bade. Wayi nu harkaa ir'ate. Wayiitu amantii keessaa ir'atee rakkoo mudanne. Nasii galee hin booyinaa jedha. Deemaa nama rifeensa haadu naa yaamaa jedha. Nama rifeensa haadu yaamanii fi ijoollee mataa irraa haadan. Rifeensa irraa haadan. Rifeensa irraa ciruu jechuma. Wanni ijoolleen rifeensa buukii gootee abbaatu irraa du'e jedhanii akkana godhattu hin jiru. Kolkoloo. Irraa ciran rifeensa. Tolcha akkuma mana taaloo geessuu jechuu beeku. Nama haaduu yaamanii bar. Bareechaniif ijoollee. Hahaxaawanii deemaa jedhaniin. Maal jedhaniin? Ammaa Muhammad jedhaniin. Muhammad kun ilma Jaafarii beeku. Muhammad Jaafar kun adeeruma keenya Abii Xaalib fakkaata jedhaniin. Ijoollee tana baraniiti bar adeera keenya Abii Xaalib irraa muraa jedhan. Ammoo Abdallaan kun uuman isalleen amalli isalleen anuma fakkaata jedhan. Nabiin ja'a beeke sallallahu alaihi wasallam. Abdallah ibnu Ja'far kun uuman isaati fi amalli isalleen anuma ja'an. Akkasitti harka nu qabanii Allahumma akhluf Ja'faran fi ahlihi jedhan. Yaa Rabbi, Ja'fariif khaliifaa godhiif maatii isaa keessa jedhan. Yaa Rabbi, khaliifaa godhi jedhan. Wabaarik li Abdillaahi, Abdallaa kanaa baarakaa godhiif. Naggada mucaa harka isaa ka mirgaa harka barakaa taasisiif jedhan. Waan inni bitee gurguruu fi waan harka ichi laate barakaa godhiif jedhaniin. Amma sii galee eebbisan. Namni waan akkanaa dalaga, namni ayaa qabu, jaarsi waan akkanaa dalaga, sheeyni waan akkanaa dalaga. Waa eebbisa namni. Huznii qofa ajandaa godhatanii gadda. Gadda qofa ajandaan godhan. Guyyaa 3 booda daangaa jedhaniin. Hoggu 3 akkas jedhan. Haati teenya dhufteet itti alaan dhalte jette ijoolleen. Kunoo gaa Rabbi akkana nu mudee, kunoo ijoolleen tun akka yataamoyte, silaa har'a wanni kun waa ijoollee Ja'farilleen hin maluu. Waa hedduu jiraa beek dubartiin alaan dhalte. Akkana jedhaniin, miskiinummaa irra sodaatte jedhaniin. Ijoollee sanaatu abbaan irraa du'e jecha rakkatee miskiinawa sodaatte jedhaniin. Ana waliyyuhum fi duniyaa wal aakhiraa jedhaniin. Anaatu itti gaafatamaa ijoollee tanaati duniyaa fi aakhiratti illee jedhaniin. Hin sodaatin abshiir jedhaniin. Miskiinummaa irraa hin sodaatin jedhaniin. Akkanatti abshiir waliin jedhan. Namni obboleeyyanii, namni firaa, ijoollee fira isaa, ijoollee obboleessa isaa anaa jira jechuu qaba bakka bu'ee. Hin sodaatin, jaartiin sodaatin mana. Hin sodaatin. Abshiira ijoollee obboleeyyan kiyyaa, anaa isinii jira. Yoo dandeettii qabaatte. Rabbiin sii dandeettii hin qabne illee waan akkasii Rabbi sin mudin du. Akkas jechuu qabna. Ana je anaatu isaaniif jira jedhan Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Ijoollee mucaa adeera isaaniiti. Akkas jechuu qabna. Osoo firri hundi akkasumatti ilmaan yataamaa ufiitiin dhaabbatee yataamaan rakkattu biyyi tana keessa jirtu beeka. Nuti dantaa wal dhabnee waan adda addaatiin yataamaa teenya laaffifneetu ijoollee ala gaffacaasa. Rakkoo biyyaa taate, rakkoo nam tokkootii, rakkoo biyyaatuu taate xiqqo malee. Yataamaa.